hospitali wali gala gedo erga hunde fami hoji e gale wagota kudan lakkof siram hospitali kun tajajila daiman kichu kunun suf chibsanu yalu dabalate hawasa ana le sadetif tajajila walansa wali gala kenna jiram gomsaf kulkulini kenna tajajila hospitali chan kenna majrus foya kate fayyadam toni kanimanim ucha kuna jiral kunani fide na fidu yo wanta warbaci kardi sama sate warri kardi na basanis sirani ne samatani kesi ma warri gargala asketa ya jila bulani warri du wartu ta batalai unumet kan shallama mani yachi finananda ta jalu nti gala baaye na matitola baaye na matitola hirri nor jiru le warri tiqabsaw hospital likun weta hoji e galu sadarka hospital calqabatin trem walakee sabara kuma lama afkur sagali minister fayya dabalate hoggantoonni mootummaa naannoo oromiyaa marii anichatti hawaasa waliin taasisaniin hospitaalli jalqabaa geedoo gara hospitaala waliigalaa geedootti akka guddatu murteessanii ergasii eegalee caaseffamni hospitaalicha hospitaala waliigalaatti guddatee jira hospitaalli kun hospitaala waliigalaatti guddatus tajaajilli inni kennaa jiru garuu tajaajila hospitaala jalqabaati babal'inni ijaarsa hospitaalicha guddisuuf waadaan galames dhadhaa ibidda bu'ee ta'eera kun immoo kenna tajaajilaa irratti miidhaa geessaa akka jiru ogeessonni himaniiru. Hanqinni dhiyeessii illee jira. Meeshaa wal'aansaa irratti meeshaa guutuun qabnu kutaa raajiitti fayyadamnu meeshaa duriiti. Meeshaa baay'ee istaandardiin isaa gadi bu'aa ta'e yeroo ammaa kan akka ittiin tajaajilamne fuudhawwamee jira. Akkasuma kutaa garaa garaa irratti illee yeroo inni hanqinni meeshaa nu mudataa jiru jira. Kutaaleen kanaan dura ijaaramanii akkuma sadarkaa hospitaalaa aanaatti dhiphatanii waan ijaaraniifi. Dhiphina mataa isaanii qabu dareen kutaan dabalataas immoo hin jiru jechuudha. Akka hojii gaggeessaan hospitaala waliigala geedoo obbo Tokkummaa Baayisaa jedhanitti waadaan uummatichaa galame maqaa hospitaalichaa hospitaala calqabaarraa gara hospitaala waliigalaatti guddisu malee qabatamaan waan hospitaala waliigala tokkoof madaalu hin raawwatamne jedhani. Itti aanaan itti gaafatamaan waajjira eegumsa fayyaa godina Shawaa Lixaa obbo Tasfaayee Bayyanaa hospitaala kana sadarkaa isaa guddisuuf qorannoowwan barbaachisu taasifamaniiru. Qaamni waadaa seene ministeerri fayyaa garuu hojiirra oolchuu hin dandeenye jedhani. Amma sadhumaatiif qaama waadaa galii kan akkaataa kamiin waan waadaa galame kutaa dabalataa sana hojjetamuu danda'a. Qorannoon isaa gaggeeffameera. Waan waadaa galame eelisheeppiidhaan akka hojjetamu ture. Amma garuu innumtuun ga'u jedhamee ol ka'ee giraawund pilaas waan hin dabalataan irra akka hojjetamu ogeessonni dhufanii qoratanii. Qorannoo sanaatiin ala garuu furmaanni kennameen jiru jaateef mootummaan illee kan hubbatee irratti hojjechuu qabaadha. Hoogganaan biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa Dr. Darajjee Dhugumaa yaada kana quba qabu. Ministeerri eegumsa fayyaa hospitaalota calqabaa Oromiyaa keessa jiran shan gara hospitaala waliigalaatti guddisuuf karoorfatee ture. Bara kana hospitaalonni kunneen waadaan sadarkaa guddina hospitaalotaa uummatichaaf galame hojiirraa akka oolu hojjetamaa jiraachuudha Dr. Darajjeen kan dubbatanii. Dhugaadhaa maqaa guddisne malee tajaajila addaa biraa waan daballee hin qabu. Kana milkeessuuf waggaa lama dura ministeera fayyaa yeroo ture wajjin hin deemne ilaallee turre gamoo emerjinsii guddaa ijaaruuf waadaa galame ture suni fiixaan hin baane bara kanaa irra deemne ilaalaa jirra. Hanqina baajataa ministeera fayyaa qunname nuun kennine baajata qaban keessaa bara kana akka ta'etti muraasa illee kan jalqabaaf ta'u akka nu kennan waadaa nu galanii jiru sana duukaa hin buuna. Kan raakte kanaafis ispeeshaalistii hin qabani amma keessumattuu erga jiraanalatti guddate ispeeshaalistiin hin barbaachisaa isa kana hin qabani kan qabnus naannoo ambo kana kan isaan jirani isa kana bara kana keessa ispeeshaalistoota lama kaawurraa hin qabannee jira baajannis hin jira kurmaana tokkoffaa kana keessa namoota hedduutu eebbifame ba'aa waan ta'eef ispeeshaalistoota kan dhufan keessaa gara kanatti ergina.